Gaafii qaba mee dhaabbadhu. Ay deebii isiniifin kana zammaanootti dhiisa. Aboo wal dhaggeeffannaa waa kophaan abbootan gaamaadha. Zammaanoon bar caantaan dhufee baddeessaa warri baddeessaa bar kophee ajaa'iba itti kaa'ee bar zammaanoon jechuudha. Wardaa zammaanoo baddeessaa akka jeetti bar. Dhufee bar firiis godhanii fira warri baddeessaa jechuudha zammaanoodhaaf mataa. Akka inni jeetti takkaffaa isin godhuu dide laala. Inni kajoo jiru takkaffaan harargee keessa galamsoo jee. An ammoo kan jeeniin baddeessaadha. Uummanni dhiiraa dhalaan illee bareedaa kan jee yaadu. Baddeessaa lammaffaa meebii galamsoo ta'uu danda'an jeeniin. Takkaffaan Jennaan mitii jee takkaffaan baddeessaa jennaan mitii galamsoo Aboo bakka hin beektu. baddeessaadha. Ijoolleen baddeessaa bar uummata bar hindii caalu bar ijoollee baddeessaa jechuun naasii fi maatii Hayyamee namni tokko baradhaa Uummata gaa yoo hawwi. haasoo beeku yoo dibate dibata Amma garaa beeku bar hundi uummata keenya bar silkitti chaayinaa naa dhiyaadhaa. fakkaataniiru uummanni baddeessaa. Dhagee Ustaas ammoo seenaa uummata amma masgiida. teessu laaftuudhaati. Teelaaftu ta cirootiin siima. Amma naayee ciroo Ciroo jennaan. bar Finfinnee xiqqoodha maal? Ciroon namni Yaa ciroo ciroo magaalaa. jennaan. Maanoo waan akkas zeefni hin beeka guutuu akkamii Suuraa carraa maali? naa kannaan naasaa urjii dhagaye. Hayyee. Ciroo jechuun Finfinnuma jee Maaliif xiqqaatte akkas malee. ni beektaa? Ciroo hin jaalatan maaliif ciroo boos isaaniiti maaliif harargee lixaatiif Ciroo boosatee nyaanni dhaggeeffadhus dhugaa sitti na dhaggeeffadhu siif hima dhaggeeffadhu Boosummaan naamni yallan Waldaan qoodi takka dhaggeeffadhu siif Akka hima. harargee magaalaa harargee Kanaaf magaalaadha yoo Wal fixan an keessa hin jiru guys. keessa dhugaa hin agarre. Boosa siif hin ayyamu gaa nama Silaa agaran jechuudha. Hayyee Dhaggeeffadhu. Silaa maali jechuu agaranii barbaade? Suuraa obsu. maaliiti quraanni Hin kee? agaran hin mul'attu Ani gaa keessa hin dhalli jiru. maal goota. Kanaaf. Bakka Eebiitiin ara jiraannaan guys Suuraa bakka maaliiti? dhiisaa. Dhugaadha Laa ciroo ilaaha. magaalaadha ee magaalaa ijoolleen ciroo takka takkittiin isii tabaadiyyummaa qabdu takka keessan jirtu ijoolleen ciroo hundi isii ijoollee magaalaati ciroo magaalaadha akka harargeetti magaalaan teenya magaalaa cirooti dhugaa walitti gadi himna dhaggeeffadhu. Ofi ofi. Hin dandeessu anis boosa sirratti Boosa jettu bara takkittiin ol ka'e baran. namni Ay baddeessaa biitti hundinuu mataa isiitiif boosa karaa gabaabatti gin ammoo akka godinatti amma falii ciroo bar godina keenyaa bar hararguma lixaa hararguma lixaa guutuma Akkuma tanaaf. ciroo godina taatetti baddeessaan galamsoo booqee achi qabi kaarra maarree baddeessaan godina uummata kanaaf. Akkamii Biyya godina tanaaf godina. godinni lamaa jira lamaa jira godinni wardaa. Baddeessaan magaalaadha raabibti tiyya baddeessaan Magaalaa waan ciroo harkattu baddeessaa ni harkatta. Ee magaalaa joo ni dandeenya qin godinni tokkumaa jira haa. Tanan siin joo jira siin galee jira. Godinni san nama jiraa bar jiraatu sananis hin dinne ciroo siif hime bar ciroo. Dhugaa dhugaa dhaggeeffadhu aslan amma an cinaa tokkoon baddeessaadha waan si ajaa'ibu. An amma karaa ummaa tiyyaatiin guututti baddeessaadha yoon baddeessaan hin yaammadha jee ni danda'a. Baddeessaa fi ciroo naaf takka gar dhugaa Way jirtu san good. fudhachuu. Eessa an Dhugaa keessa hin jirtu jirru. fudhachuu. Maakii naa dubbatu Ciroo mee maakii bara yaadatu yaani. amma dubbii kanatti waliin nu gadhiiste. Maakii Yaa dubbisa. dhaggeeffadha ammaan wani isin gadhiisee miti ani dhaggeeffadha. Ciroonis baddeessaanis tokkuma. Maakii bareedduudha maakii illee taatu jii jettee dadhabdee zamaanoo. Miti ani takka ani mataa akka maakii jira ta fiiltaran fayyadamneen jeeniin an. Haasa'u nu bannaa taachuu wal fixnee bar dhaggeeffadha. Laal baddeessaanii ani baddeessaa durmaanuu hin jaalladha jechuudha. Ijoolleen baddeessaa ijoollee hariifaa ijoollee maallaqa qabdu ammas baddeessaan warra maallaqa qabanii maallaqa hin qaban lafti isaaniitillee teessumni lafa isaaniitillee sadarkaa keessa jirti jechuudha. Sani fudhadha. Ijoolleen ciroolee fudhatte ijoolleen cirooleen hariifaa ciroo jechuun finfinneedhaan isin jee magaalaan ni xiqqaatte malee finfinnuma jaanii ni xiqqaatte malee garuu baddeessaaf Kanaafuu ciroo wardaan dhugumatti dhugaa. Warri baddeessa maallaqa qabannaan gadi dhiisa. Dhugaa gootee jirti wardaan. Maatiyyaa warra baddeessaati saniif bara. Innaa akkasi waan ta'eef hundi tokkuma akkasitti fudhadhaa bakka. Mee wayiin isin gaafadhaa na dhaggeeffadhaa namni harargee harargee lixaa ta'e biitti hundi biyya tiyyaa miti ju'aa dhufu maaliif jennaan takka obboleessaa biyya sanitti fuudhee dhadhala takka obboleettichitti dhaqee fuudhee heerumee dhadhala. Hundi keenya wal keessa jira tun biyya tiyyaa tun biyya tiyyaa kun waan akkatti wal qoqqooduu ta'u. Ani hirnallee das na jetti garuu xaxxanna maxxanni bakka jechuun ijoollee babbareedu takka qabdi hirnaanillee. Galamsoo Ijoolleen babbareeduun takkaffaa nambar waaniin baddeessaa dhiiraa dhalaanu. Anaaf baddeessaa bakka an beekon. Baddeessaan dhugatti Thank you, dhiiraa warra. dhalaan bareedaa qabdi. Finfinnee Ameerikaa jiran bara. Yaa Ameerikaa jiraatan. Gin maaliif biyya isaanii sanitti gadi hin dhaabbanne? Homaa rakkoon qabu garuu ijoolleen cirootis akkasumatti ani ijoollee ciroo hedduun saayiboota qabaa. Gizeen ciroo dhaqee isaan bira buleetiin isaan bira goree qamee fataa jee karaa baddeessaa gad deema. Ijoolleen ciroo akka inni jeetii miti dhaggeeffadhu baajaji malee dhalaa ciroo osoo agartee bareedina isii laaltee biroon kuttu ijoollee ciroo akkasuma aarifummaan isaanii ijarraa si beekan. Karaa san nuti barra nuti ciroo fi baddeessaan bara warra biyya biraa ija godhee fi ija ijoo isaanii goone nuti. Silaamaa nama akka zammaanoo kana baddeessaa fi cirootutu kofoo baddeessatti baaseetitti ciroo dhaqee qabdi shartii bitataa arginu. Maal jechuuf adeemni bakka sanitti anumaa hin jirre guyyaa san urjiin. Maaniin godha gaana numan tuttuqeef hunda kunoo gizeen an jee inni immoo galamsoo if dura kaa'u fadhe bakka biyya isaa waan ta'eef irra ilaalin hagaa namni biyyee fi gizee hunda takkaffaa godhu waan fadhuuf takkaffaa godhatee galam baddeessaa No, lammaffaa. anamma rooma dhugaatiin hima malee kijibanii mugaa biyyattii jee hin faarsu waan isiin qabdu waan namni sun qabu dhugumatti hima. Ciroo bar nama hojjecha ciroo bar makiinaan lama kaachiin deemus kaasiin deemus nyaatatti nyaatee dhugee fataa jee bara dabraa bar. Ciroo magaalaa bar ciroo wallaahi ijoollee ciroo. Ciroo biyyaa miti karaadha jedhumaan ni bar. Ijoolleen ciroo bar dheengadda dhaqeetiin ijoolleen galamsoo bar faranjii dhufeettee bar kararra dhaabbattee na laalte dheengadda galamsoo dhaqee. Ijoolleen ciroo bar wardaa akkamii nagaa jedhanii beenzila naa guutanii jimaa naa affeeranii bar ijoollee ciroo jechuun wallaahi ijoollee hariifaa. Ciroo waa meeqa ciroo namni biyya meeqa irraa dhufee bar ciroo qubatee namni dirredhaa deemu hattaa warri dirredhaa deemutu nu sinii madhiisaa bee biyya teenya tagadii ta'a. Warri dirredhaa deemu dirredhaa guddoodhaa meemma ciroo keessa bulee uteela qabatee nyaatee dhugee jechuun akkasi ciroo keessaa jimaa ajaa'ibaa fudhatee jimaa maxichoo fudhatee kara dirredhaa gad deemaa bara. Gizee Inta akkasiiti. Yoomuma biyyaa bijinni ijaan kaajoo kanarraa qosana. Andeenganti namni nyaata walaniititi zammaanoon jaa ciroo gizee dhaqu guyyaa dura dura baadiyyaarraa dhufee ciroo dhaqu jaal maali baajajii makiinaan akkanatti as guute jeetiti dura fiigee jaal. Baguma rabbiin ija akkanatti ija zammaanoo dhaamte tana natti as hin qabin yaa rabbi galatu. Alhamdulillah. Amma adda Biyyi hundi keenya bakka mamaatii miti biyyi nama Kan bira. waraabamee gadhiifameen arge aslan. Hundinuu biyyi teenya. Biyyi urjii faatillee ispaaltii takka malee homaan qabdu waraabee gadi hin dhiisa. Faaltuma sanuun qabdanii amma jaarrattanii maal duba kara saniinis yoo dhufte. Ara gaayis bakka dhiisa. Ay wardaan na tuquu deemti shammana irraa dhorkaashin. Isfaaltuma sanuu amma tolchatte isiin. Yaa Rabbi urjii miira keessa seeniin gaa tokko maal maal. Na beektaa mi'a hay bar dheeytee na tuqxee baraan mi'a aniin Kanaaf tolchee fi ijoolleen tana. ijoolleen baddeessaa hariifaa hin haaranii. Hariifaa Hariifaa jaabar bakka Sammoo taarifa gaa. Waay meesoo tiyya yaaboo bar biyyuma sanuu qimatti hin jaaladhu biyya tiyya moo. Amma viidiyoo maatii irraa waraabee